Harka-fuunee akkam jirtu kabajamtootaa fi jaallatamtoota hordoftoota keenya kun yeroo marasaa kana kan isin biraan geenyu sagantaa dinagdee keenya jalqabneeti jirra. Akkuma barametti sagantaan dinagdee keenya dhimmoota dinagdee wajjin wal qabatan isin biraan gahaa turuun keenya ni beekama. Har'aafis biiroo galiiwwan naannoo Hararitti argamna. Galii naannichaa wajjin wal qabatee waan hoogganaa wajjin haasofnu qabnaati. Hanga xumura sagantichaatti nu faana turaa isiniin jedha. Egaa kabajamtoota hordoftoota keenya akkuma jalqabatti isiniif kaasuudhaaf yaaletti naannoon keenya galii gibiraa wajjin wal qabate ji'a jahan bara bajata 2018 kana keessatti hangam takka sassaabuudhaaf karoorfatte hangam immoo kan galmaan geesse kan jiru wajjin wal qabate hoogganaa biiroo galiiwwan naannoo Hararii obbo Yaasiin Abdullaahi wajjin turtii taasisna kallattumaan kara sagantichaatti achisin dabarsina. Obbo Yaasiin Abdullaahi hoogganaa biiroo galiiwwan naannoo Hararii gaafii deebii keenyaaf hayyamaa ta'uu keetiif hedduu galatoomaa jenna maqaa daawwattoota keenyaati. Sibiileen carraa kanaan nu fayyadanii hawaasa yaada keenya keessuuf waan godhaniif galatoomaa jechuudha. Hayyee akkuma beekamutti wanni hundi karoora qabdiiti. Jalqabbiin karoora keessanii bara 2018 kana keessatti akka naannoo Hararitti galii sassaabamuudhaaf yaadamee hangamii kan jiru eeganaa kaaftee booda ji'a jahan kana keessatti bara bajata 2018tti hangamtu sassaabamee karoora keenya wajjin wal-simsiisnu immoo parsantaadhaan hangam ta'a? Tolee galatoomaadha. Akkuma taasisetti madda galii qabaachuun hojiilee hunda hojjechuudhaaf bu'uura ta'uun isaanii beekama. Keessaa bakka mootummaatti galii gahaa qabaachuun bu'uuraalee misoomaa babal'isuudhaaf akkasumas illee tajaajila qulqullina qabu hawaasaaf kennuudhaaf dabalatee ammas jiruu fi jireenya hawaasaa fooyyessuudhaaf hojii dhabdummaallee hir'isuudhaaf baasilee barbaachisan argachuudhaaf madda galii ijoon galii sassaabamu jechuudha. Kanaaf karaa wajjin wal qabatee karoora misoomaa naannichi bara 2018 qabatee galmaan gahuudhaaf naannoo keessaa baasii yookaan galii sassaabamuu qabu karoorfannee kan hin galle akka waggaatti bara 2018tti biliyoona 4 fi miliyoona 600 sassaabuudhaaf karoorfannee kana gara ji'a jaatti yeroo as finnu ji'a jaha keessatti biliyoona 2 kan karoorfannee kana keessaa ji'oottan jahan dabran keessatti birrii biliyoona 1 fi miliyoona 800 ol sassaabuudhaan raawwiin karoora keenyaa dhibbeentaa 86 milkeessuu dandeenyeeti jirra. Kaanis anjabeessa jechuudha iddoon isaa kan beekamu yerooti malee kurmaana kana keessatti kan sassaabamu jechuudha. Bara kana sadarkaa biyyaattis sadarkaa federaalaatti waggoottan jahan dabran keessatti galii hin sassaabamne tutu ji'a jaha kana keessatti sassaabamee kan jiru odeeffannoo gurrarraa qabna. Akka naannoo keenyaattis garaagarummaan jiru bal'aa akka ta'e kaastee jirta. Gaariidha. Sassaabbii galii gibiraa kanaa wajjin wal qabate tooftaalee akkamiin fayyadamtaniiti galiin keenya baroottan ammaan duraarraa kan baranaa keessattuu ji'a jahan kana keessatti ol guddate kan argamuu dandeenya. Tokkoffaa madda galii bal'isuudhaan fakkeenyaaf bara darbe keessatti aanota baadiyyaa keessatti gibirri hin sassaabamu ture. Tokkoffaa kana lammaffaa labsiilee haaraa ba'an gara hojiitti galchuudhaan kana wajjin wal qabatee labsii abbummaa qabeenyaa yookaan property tax kan jennuun hojiitti galchuun gibirri keenya akka fooyya'u nu taasisee jira. Innis sadaffaa jiru ammaas tilmaama gurgurtaa guyyaadhaa kan daldaltoota haala wayitaawaa fi dinagdee baranaa irratti hundaa'een haaratti qorannee gara hojiitti galuun ji'oottan jahan dabran kana keessatti miliyoona 405 kan dabreerra akka fooyya'u taasisee jira jechuudha. Kanaaf dhimmoota ijoo sadeen ta'an tokkoffaa taaksii beezii bal'isuu, labsiilee haaraa yeroo hojiitti galchuu fi tilmaama gurgurtaa guyyaadhaa wayitaawaa godhuun keenya galiin akka fooyya'u hireen hubanneeti jira. keessattuu kaffaltoota gibiraa haaraa yookiin immoo haaraa gama
sirna taaksitti akka sagalan gama gochuutiin galii naannichaatis gama kanaan hoggama guddisuutiin hojiin hojjetamaa jiru gama keessaniin maal fakkaata? Sirriidha. Akkuma ati kaaftetti sirni sassaabii gibiraa kun keessaafuu hojimaata ammayyaa barbaada. Hojimaata ammayyaa jiru wal qabatee amma dura siistamni yookaan hojimaanni itti hojjechaa jiru kan sadarkaa biyyaatti federaalaan qophaa'ee itti hojjechaa jiru tokko kan ture. Nuti akka naannoo keenyaatti barana wanni goone sirna keenya dijitalaayizii godhuurratti kaapitaal piroojeektii qabachuudhaan dijitaal siistamii misoomsaatti jirra jechuudha. Dijitaal siistamiin kun wanni hojjetu tokkoffaan faayilee amma dura jirtu yookaan tiin nambariilee amma dura jirtu yookaan kaffaltoota gibiraa kan amma dura jiru maanuwaalee irraa gara dijitaalitti fiduudha. Inni lammaffaa gibira kaffaltoota haaraa sirna dijitaal ta'e tajaajila saffisaa isaaniif kan ta'e. Kanaaf appilikeeshinii misoomsaa jiru kun almost 80 akkana dhagee jira. Yeroo gabaabaa keessatti laancha hangoon ta'a. Yeroo ammaatti akka fakkeenyaatti faayilee maanuwaal turan faayilee kuma jaawwan impoorti godhuudhaan almost iskaan godhee faayilii kana gara dijitaalitti jiruun xumurameeti jira. Kana gara itti fufuudhaan faayilii kuma diigdamu gara siistamaatti galchuudhaaf hojjechaa jirra jechuudha. Paartiin isaa kan biraa immoo siistamni kun siistama moobaayilii wajjinillee liinkii qabuu fi kaffaltoonni gibiraa yeroo gibira isaanii itti ga'ee hangam takka kafaluus akka qabu bifa meeseejiitiin kan isaaniif ibsu kan ta'u jechuudha. Kanaaf siistama kana almost sadarkaa 80 jira. Yeroo gabaabaa keessatti kana gara hojiitti galchuudhaaf yeroo biyya homaana kana keessa gara hojiitti galchuudhaaf kan oofamneeti hojjechaa jirra. Inni kun yeroo gara hojiitti galee rakkoolee hedduu furaa inni abdanna jechuudha. Kanaaf kanaa wajjin qabatee keessaafuu barana madda galii naannoo keessa jiru hundatti sassaabuudhaaf dhimma haqaatis waan ta'eef hojii bal'aa jalqabee jirra. Kanaa wajjin qabatee keessaafuu sassaabii gibiraa gara baadiyyaattis jalqabuudhaan lammiin naannoo keessa jiru hundi gibira kafaluu qabu mootummaa naannichaatiif kafaluudhaan qaama misoomaa kan akka ta'u carraa uumneeti jirra jechuudha. Kanaa wajjin qabatee akkuma amma dura miidiyaa ibsaa turree gara hojiitti gallettis aanota baadiyyaa keessatti keessaafuu gibira sassaabii lafaatii fi itti fayyadama lafaatii fi oomisha qonnaa gara hojiitti galchineeti jirra. Magaalattis aanota hunda keessatti gibira daldalaa qofa osoo hin ta'in gibira qabeenyaa kan jennuunis haareetti gara hojiitti galchineeti jirra. Kanaas iddoo hubannaa barbaachisutti hawaasaaf hubannaa kannaa maallii sassaabuu kun misooma isaaniitiif deebi'ee oolu ta'uusaa hawaasni akka hubatu gochaa hojiin hojjechaa turre bu'a qabeessa jechuu ni dandeenya. Galii fooyya'aa argachuudhaaf yookiin immoo sassaabuudhaaf tajaajila fooyya'aa kaffaltoota gibiraatiif diriirsuun dhiyeessuun barbaachisaadha. Kana jechuun tajaajila si'ataa saffisaa kaffaltoonni gibiraa dhufanii asii itti hin dararamne jiraachuun murteessaadha. Kana wajjin wal qabatee rakkooleen takka yeroo garagaraatti ni kaafamti. Kaffaltoota gibiraa koomiilee garagaraa ni kaasu. Kana wajjin wal qabatee waan diriirsitanillee naa ibsitee jirta. Mee kana caalaa fuulduraaf maal abdatanii haa dhufan kaffaltoonni gibiraa gammadanii gama keessan kafaluudhaaf dhufuudhaaf maal isin direeffattanii? Hojiin keenya guddoon tajaajila kennuudha. Nuti tajaajiltoota uummataati. Tajaajiltoota uummataati sirni diriirsaa jirus sirna hawaasa tajaajilu jechuudha. Kanaaf karaa wajjin qabatee tajaajila wajjin qabatee rakkooleen dabree mul'atu ni jira. Fakkeenyaaf amalaa wajjin qabatee rakkoon jiraachuu ni mala. Inni biraa ammaas hojimaataa wajjin qabateetis rakkooleen jiraachuu ni mala jechuudha. Kanaafuu rakkoolee kana istiraatiijikalii furaati jirra. Tokkoffaa wanni kun akkuma isin jetti hojimaata keenya fooyyessuudha. Inni lammaffaa risoorsii qabnu humna qabnu hawaasa tajaajiluu waan ta'eef galmi keenya hawaasa keenyaaf sa'a isaaniif jahetti tajaajila akka argamu godhuudhaaf sa'a hojii illee dheeressaa kan hojjechaa jiru. Fakkeenyaaf ji'oota 6 dabre keessatti guyyaa yoonii fi maamila keenya tajaajille halkan akka zaafuritti illee hojjettoota shiftii galchuudhaan ofiisii kana banaa goonee hawaasaaf illee beeksisa hojjechaa turre. Kana godhuun keenya maaliif
tajaajila saffisaa ta'e hawaasni keenya akka argatuu fi yoo guyyaa isaa mija'uu baate sa'a san gisee hojii boo goree akka kabalchiisaa kabalee tajaajila argatee deemuu fi waa hunda caalaa ammas loodii yookaanis hojii baay'ina guyyaa nurra jirtu kana za'a san jechuudha haareetti orgaanaayiz gochuudhaaf akkasumatti illee guyyaa birootiifis ittiin karoorfachuudhaaf gabaasa illee qindeeffachuudhaaf yeroo ittiin fayyadamnaa ture jechuudha. Yeroo san kan goone wanni guddaan san gooneef loodii yoo jiru hir'isuudhaaf jechuudha. Yeroo san nu fayyadeetii jira. Garuu yeroo hunda akkasitti itti fufuu hin danda'u. Yeroo hunda akkasitti itti fufuu hin danda'u. Loodii jirtu san tokkoffaa siistamaan hir'isuun barbaachisaadha yookaanis hojimaataan hir'isuu yeroo jennu namni hundinuu qaamaan as dhufuu osoo hin ta'in iddoo jirurraa yoo kafale loodiin ni hir'ata jechuudha. Kanaa wajjin qabatee qaamota adda addaatu hojjechaa jira. Fakkeenyaaf baankii daldala Itoophiyaatii wajjin akkasumatti illee teelee wajjin siistama keenya intigireet godhuudhaan kafaltii gibiraa taakspeerii tokko yookaanis kafalaan gibiraa tokko bakka jirutti beekuudhaan bakka hin jirurraa ammas kafaltii kafaluudhaan hanga kireeraasii akka fudhatu hojjechaa jirra jechuudha. So almost waa'ee namas hin jechaa jiru kana ji'oottan jaan dabra keessattis ittiin hojjechaa jiru. Garuu bifa gurmaa'een bifa siistama tokko ta'een ammoo irratti hojjechuu jirra jechuudha. Kanaaf yeroo adda addaatti ji'oottan jaan dabra keessatti baankii daldala Itoophiyaatii fi akkasumatti illee teelee wajjis walitti dhiyeenyaan hojjechaa jirre. Walitti dhiyeenyi kun tajaajila irratti hanqinoota mul'achuu malan hedduu nurraa maqseeti jira jechuudha. Ammaas taanaan garuu komiin hin jirtu jechuu miti jechuudha. Komiin yeroo hunda jiraachuu ni malti waan ta'eef sirna komii saffisaa ta'e diriirsuun ammaas tooftaa ittiin fayyadamne takka kan biraati jechuudha. Kanaaf horee komiidhaa kan komii simattee komii qorattee komii ilaaltee murtii kennitee murtii sana ammaas baaftu haareetti orgaanaayiz godhuudhaan komiin takka guyyaa lamaa ol akka hin fudhannetti komiin tokko guyyaa lamaa ol akka hin fudhannetti ittiin hojjechaa jirra. Kanaaf kun bu'aas galmeessisaa jira. Ammaas taanaan ammoo hanqinni jiru tokkoffaa fakkeenyaaf hubannoo irratti ilaalcha irratti hawaasa keenya birattis wanni jiru fooyya'uu qaba jechuudha. Fakkeenyaaf yoo komii qabaate bakka komii dhiyeessuu irraa deemuu naa wayya waan deemu ta'e dogoggora jechuudha. Komii san dhiyeeffatee yoo sirreeffate kan biraatiif illee furmaata waan ta'eef jecha ilaalcha keenya fooyyessuu nurraa eegama. Akkasumatti immaas waan gaarii yeroo keessa ammaas jajjabeessuu irrattis hanqinoota qabnu kana fooyyeffachuu nurraa eegama jechuudha. Egaa kabajamtoota hordoftoota keenya kan hordofaa jirtan sagantaa dinagdee yeroo marasaa kana isin biraan kan geenyudha. Kan turtii taasisaa jirru immoo biiroo galiiwwan naannoo Hararitti itti gaafatamaa kan ta'an obbo Yaasiin Abdullaahii wajjin turtiin keenya ammallee itti fufaa turtiin wajjin qabaadhaa isin jannarra deebiidha. Sassaabbii galii gibiraa kana wantoota ol guddisan keessaa tokko nageedha yookiin immoo darra sanyii kan jennudha. Kana wajjin wal qabatee immoo ji'a darbee keessatti abbaan taayitaa galiiwwan federaalaa dambii fi qajeelfama baasee qaba. Kana wajjin wal qabatee galii gibiraa darra sanyii kana wajjin yookiin immoo nagee kana wajjin wal qabatee ol guddisuudhaaf akka naannoo keenyaatti wanti hojjetamaa jiru maal fakkaata? Wanti diriirfamee ni jira? Akkuma beekamutti sadarkaa biyyaatti nageen seentiraalaayizii bifa ta'een yookaas bifa bakka takka raabsamuun kan kallattiin bahee gara hojiitti galame. Kana wajjin qabatee muddee soddoma biraa jalqabee akka biyyaatti darra sanyii haaree yookaas nagee haaree QR koodii qabdu malee tan dura hojii akka hojjenne labsiin baatee labsiin san guutuu Itoophiyaatti raawwachiifamaa jirti jechuudha. Kana wajjin qabatee hanqinni jiru waan tokkoffaadha hanqina dhiyeessii nageeti. Nageen tun kan maxxanfamtu iddoo tokko qofatti jechuudha yeroo ammaan ta'e. Akka sadarkaa biyyaatti Biraanaa Salaam printing press qofatti kan maxxanfamtee achii kan raabsaftu jechuudha. Kanaaf tokkoffaa
maxxansuu irrattis kaappaasitii liimitii ta'e waan qabuuf guyyatti hangi maxxansuu fi fedhiin jirtu waliin simtu. Inni tokkoffaa kana. Lammaffaan kan maxxanfame ammas raabsuudhaaf Finfinneedhaa gara Harargee, Finfinneedhaa gara naannotaa raabsamuu barbaada. So at least raabsuun qoftiin guyyaa lamaa fi sadii ni fudhata jechuudha. Kun ammas hanqinoota teeknikaal ta'e tokko tokko kan uumaa jiru ta'ullee nuti immoo dursinee karoorfachuudha. Rakkoolee kanaa wajjin wal qabachuu malu ammas qaamota dhimmi ilaalu hunda wajjin wal mari'achuudhaan rakkoolee kana furuudhaaf tattaaffii cimaa guddaatu ture. Tattaaffii waliin ammas yeroo ammaa kana keessatti naannoo keessatti hanqinni nageenyaa tokko illee akka hin jirre mirkaneessineeti jirra jechuudha. Nageenyaa haaree maxxantee amma guyyaa lama dura seentee paadii 6,600 jira. Kanaas dhufanii daldaltoonni keenya fudhatanii itti fayyadamuu ni danda'an jechuudha. Kanaaf hanqina nageenyaa akka sababaatti waan dhiyeessuu miti jechuudha. Hanqinni nageenyaa naannicha keessatti furameeti jira. Qajeelfama ba'ee QR koodii nageenyaa haaraa san maxxansee daldalaan hundinuu itti fayyadamuu qabu kana seriously strict bifa ta'een hojiirra jijjiiruu irraa eegama jechuudha. Hanqinni nageenyaa sababa hin ta'u hanqinni nageenyaa osoo hin ta'in nageenyaa gayaa sooree keessaa qabna waan ta'eef amma warreen nageenyaa kanaaf amudura appilaayi godhanii turan iyyatanii turan salfii qabatanii jiranii akkasitti dhufanii akka fudhatan miilanaan yaamicha dabarsuun barbaada. Dhimmi ijoon guddoon ammoo gibira kan hin kafalu mootummaa kiyyaa fi iyyee hawaasni hubachuun barbaachisaadha. Akkasumas illee ammas dhaabbileen mootummaatii fi miti mootummaa cuftuu gibira sassaabuu qaban sassaabanii yeroodhaan gara akkaawuntii dabarsuu qabanitti dabarsuun itti gaafatamummaa nama jirtu ta'uu hubachuun barbaachisaadha. Kanaaf qindoomina amma dura ture daran cimsaa hanqinoota mul'atan ammoo maqsuudhaan ji'oottan jahan itti aanu keessatti karoora keenya guutuutti raawwachuudhaaf qophii xumureeti jira jechuu barbaadeeti. Sassaabbii galii gibiraa kanaa wajjin wal qabatee wantoonni akka hudhaatti yookiin immoo danqaa isinitti tahee isin rakkisee yoo jiraate yaadni furmaataa yookiin immoo tarkaanfiin furmaataa isin fudhattan yoo jiraate isin akaafame. Hubannoo wajjin wal qabatee obboota deemuu hisaabuu propertii taaksii fi liizii irratti jiru wajjin wal qabatee akkasumatti illee ammas qooda fudhattoota adda addaati jira gibira keessatti dhaabbileen mootummaa cuftinuu gibira kan sassaabu ta'a. Garuu immoo waan sassaaban kana fakkeenyaaf yeroodhaan gara qaama dhimmi ilaalutti dabarsuu irratti hanqinoota qindoominaa tokko tokko kan mul'atee jira. Kanaafuu isaan kun osoo kan milkaa'u ta'e birrii miliyoona 200 kan dabalataa sassaabuu ni danda'ama ture jechuudha. Kanaaf kan adda baafnee waan jiru jecha qormaana kana keessatti hanqina kana fiksuu godhuudhaan karoora waggaadhaa kan qabanne guutuutti milkeessuudhaaf haala gamaagamni biirootis itti kan gaggeessinee jira. Sanirratti hundaa'uudhaan karoora keenya galmaan gahuudhaaf kan hojjennu ta'a jechuudha. Kanaaf akka waliigalaatti galiin fooyya'us ammallee garuu sadarkaa barbaadamu saniin sassaabne jechuu hin dandeenyu jechuudha. Maaliif fedhiin misoomaa naannicha keessa jiru akkuma jirutti yeroodhaa yerootti guddachaa kan argamu. Hojiin misoomaatis babal'eessisii maal akka fakkaatu waan namuu argu jechuudha. Kanaaf hojiileen hundinuu immoo qabeenyatti haajaman jechuudha. Leecalloo barbaadanii leecalloo sana immoo kanaaf gahaa ta'e sassaabuun barbaachisaa waan ta'eef madda galii jiru hundarraa ammaas galii sirriitti hunda sassaabuun barbaachisaa jechuudha. Kun guutuutti milkeessinee jechuu hin dandeenyu. Garuu immoo hojimaanni keenyaa fi ofiis tattaaffiin goonee abdachiisaa fi fooyya'insa qabatamaa kan qabu ta'uusaa nama agarsiisa jechuudha. Bara dabareerraa fooyya'insa qabatamaa qaba. Tattaaffiin gaariin godhamtee jirti. Bakka barbaadan sana gahuudhaaf immoo hirmaannaa qooda fudhattootaatiif akkasumas illee ammaas ijaarsa raawwachiisummaa dandeettii biirichaa kana daran cimsinee deemuun nurraa eegama. Kanaaf keessaa yeroo ammaan kanatti ji'a dabre ji'oota 6 dabran akkamitti akka dabarsinee eega qorannee booda furmaataa fi kallattii adda baafneen gara hojiitti jijjiiruu jalqabneeti jirra jechuudha. Gara hojiitti jijjiiruu jalqabnee jirra. Akkaataa saniin qooda fudhattoota hunda bifa hirmaachiseen akkasumattis sadarkaa biirichaattis raawwachiisummaadhaaf humna barbaachisu cimsinee
kan raawwatu ta'a. Hayyee obbo Yaasiin Abdullaahi hoogganaa biiroo galiiwwan naannoo Hararee turtii hanga ammaa wajjin taasisteef hedduu galatoomisiin jecha gaafiileen qopheeffadhee xumureetiin jira. Wanni silaa hin ka'in tan akka qaboonni jettee isa keessatti hafte yoo jiraate carraan see kan. Yaada ijoo dabarsateetiin jira. Dhimmi naaf guddoon ammaa sana deebi'ee dubbisuu barbaadu maali? Dhimma hubannoo jiru qabateetii jechuudha. Gibira kafaluun waan nama boonsu yookaayis akka lammii biyya tokkotti kontribuushinii yookaayis gumaacha biyya teenyaaf godhu isa xiqqaa ta'ee ta'u hundi keenya yoo hubanne gaariidha. Dhaabbileen daldalaatis akkasumattis namoonni dhuunfaatis biitti akka biyyaatti akka itti fuftuuf walii wajji jireenyi hawaasummaadhaa daran akka cimuuf diinagdeen biyyattiidhaa akka dagaagdee misoomni daran jabaatee itti fufuuf fedhii ni qabani. Fedhiin tun garuu kan milkaa'uu danda'u tokkoon keenya shoora keenya yoo baane qofa ta'uusaa ammoo hundi keenya jara sanarree ofitti himnee beeknee shoora keenya bahuudhaaf qophii akka taanu irra deebi'ee gaafachuun barbaada. Akkuma gartee jaamutti gibirri har'a kafannu dhalootaaf biyya boru dhaalan jaaruu bira dabree jiruu teenya har'aatiifis jireenya keenya har'aatiifis fooyya'insaaf shoorri inni qabu guddaadha jechuudha. Tajaajila fayyaa babal'isuudhaaf barnoota babal'isuuf daandilee saffisaa tolchuudhaaf akkasumatti illee misooma naannicha keessatti immaan tana roga hundaanuu jalqabamee saffisamaa jiru abdachiisaa kan ta'e kana itti fufsiisuudhaaf ijoo waan ta'eef hundi keenyaa'u shoora irraa eegamu kan bahaa jiru daran cimsinee ammaas akka baanuu fi hanqinoota keenya illee akka fooyyeffannu miilaan dhaabsisuu dabarsuu barbaada. Gubbaadhaa galatooma. Hayyee egaa hangama turtiin wajjin taasisuu keetiif maqaa daawwattootaa fi hordoftoota keenyaatiin hedduu galatoomsiin jenna obbo Yaasiin Abdullaahi irra deebi'uudhaan. Hayyee akkanaaf akkas jecha sagantaa keenya gama xumuraatti as ceeneeti jirra. Turtii hanga ammaa taasisneerraa isa akka waa hubattan akka irraa barattan abdii guddaadha qabna. Sagantaan keenya kanarraa wanni irratti xiyyeeffatee waa'ee galii sassaabbii gibiraa akka naannoo keenyaatti jiru maal fakkaata kan jiruu fi kana keessatti immoo adeemsa hojii kana keessatti wantoonni hudhaalee ta'an rakkoolee san furuudhaaf immoo tooftaalee fudhataman maal fakkaatu fuulduraaf illee wanti karoorfame maali kan jiru wajjin walqabate waan bal'aadha kan kaafne hoogganaa biirichaa wajjin sagantaa keenya kan har'aa asirratti walii galchina. Torbee immoo mata duree birootiin hanga walitti deebinu nageessa dhaammannaa hanga amma turtii keessan wajjin taasisee an qopheessu sagantichaa Neemaa Abdallaati nageen jiraadha.